Keeboor Multimedia Production. Akkamiin wal dhabna agartuu koo, waliin dhabnuu waadaa walii galle. Maal taate agartuu koo, niin dagatte moo waadaa keenya sanii? Gaafa ati naaf jirtu qaamaaf qalbiin koo naaf qananii. Sin dhabe agartuu koo, bakka kee na haa dhabanii. Akkam dhaba agartuu koo, tanan waan dhabe naaf fuutu. Naaf jecha jiraattee du'a kootiifis akkam kan nu duutu. Ilaa ergan si dhabee biiftuun barii baatu waan anifne takkaa. Kun kan tahe yogguu ati jirtu akkan si miidhan shakkaa. Eessan jiraa fi eenyuun bira jiraa ufuun beeku ani. Hunduu na bira dabra qaama koo naaf qaqqabanii. Atuu na dhiistee deemte kan umrii kee jireenya kootti fixxe. Eessan si dhabe agartuu koo, boolla kamiin lixxe. Agartuu koo, waa dhabuun feenee. Ergan si dhabee waa galaana gama hin ceene. Akkamittiin ce'aa galaana na fuuldura koo jiru, agartuu waa hunda kootiin dhabe obbolaa koo yaa turu. Ani yoomillee sin tikfanne, yogguu ati naaf jirtu homtuu narraa hin dhanne. Naaf hin mul'anne ba'aan ati naaf baachaa turte, har'a naaf gale kunoo erga ati qaawwa natti urte. Har'an arge kunoo siin achi qaamni qaamaan ta'uu, har'a waluun argu miti akka kaleessaa wal faana yaa'u. Karaa diinni jirurraa na maksitee naaf akeekta daandii sirrii. Na jiraachisuuf jecha yoomuu gad sin ciimne dirrii. Ila erga ati deemtee, ila erga ati deemtee kophaa kootti mukaa'e, erga safuurri koo yoom namatti urgaa'e. Bakka deemsaan ga'uu hin dandeenye naan mul'ifta halaalarraa. Ergan sin dhabee guyyaan halkan natti fakkaate cufadheera karraa. Waa tokko siin hin jenne waa jecha si madaalu. Har'a waa jedhus agartuun koo naaf hin galu. Ani yeroon si qabu tabbaa fi gaararra fiiga. Har'a yogguun si dhabe keessa koottu na dhiiga. Waa hin fiigu nan tirtira har'aa, maaf na dhiphifte dirree diriiraa bal'aa. Guyyaan na dukkanaa'e guyyaan halkana caala. Waan jedhuu waan godhuu wallaale, mee eenyutu naa hima fala. Agartuu koo sakaleessaa, isan dhabee jireenyi na jaanjessaa. Erga ati deemtee jiraadhee asiin gahe jiruu dukkana keessaa, yoomuu naan dhufne ifnanni jiruu akka kaleessaa. Maaf natti muratte agartuu koo, siin achi jireenyi rakkoo. Halkan gaciisu bari'uu maalan ilaalaa, erga ati deemtee ciiseera mana yaalaa. Ergan si dhabee kophaa kootti mukaa'e, erga safuurri koo yoom namatti urgaa'e. Erga ati deemtee lafe onnee koottu na madaa'e, lafeen koo ni cabde suphachuutti gadi taa'e. Suphadhee waan aan fayyine kunoo nan okkolaa. Bahee galan wallaale kunoo anuman oola. Nan gala jedhus waa lafa hin argu, laftis ganna malee waa buna hin margu. Ishii karaa dhugaa naaf mul'iftu haqaanii, siif mogga'e duraanuu kan siif tahu maqaanii. Rakkoo kiyyaaf jettee yoom boqatte ati? Sila yoon siif laadhe gatii dadhabbii keetii. Waa addaan baafadheen beeku, eenyu nan iyyaafadhu. Erga ati deemtee jiraadhee asiin, erga ati deemtee jiraadhee asiin gahee jiruu dukkanaa, amma baritu naaf ta'e dukkana. Ila waan godhus waan jedhus hin qabu. Waa jedhees waa godhees kee galcheen dhaqqabu galataa, aayyoo waan qabdu naaf fixattee waan jedhu hin qabu. Silaa gubattee jiraatta anaa, bakkuma jiraatettu rabbiin siif haa kennu jiruu qabbana. Keeboor Multimedia Production.